Jaalallee ijoollummaa kan wajjin guddanne, tabbaaf bu'aa bayii kan waliin dhamaane, hamiif jecha namaa meeqa obsaan baane, dhukkubaaf gammachuu hedduu kan dhandhamne, akkam nagaa keetii ani hin fayyine, qalbiidhaan irraa ta'us garuu gaan maraanne. Hanquudha iddoon kee qofaasaa taphata, hangarraa waa'een kee dhabeera furmaata, akkasiin seenaa kee boo'ichaan ibsata. Raajiidha jaalalli ishee nama buttisuuta, dammada qabduun ishee qalbii namaa buta, ajaa'iba kaayyoon ishee abdiin nama guuta, kiyyoodha haasaan ishee qaama keessaa hammata. Uffee uumamuu ishee gammachuu siif laata, jecha takka takka baduu keef waakkata. Ofii nagaa keedhaa akkamitti bartee, anaan bu'aa gootee ofii kooluu galtee, moo mana ijaarrattee diigdee akka koo joortee, yaada kun maaggaltee osoo nu riinfaftee. Egaa maalirras jiraadhu gaaris ta'e hamaa, an siif waakkadhu gammachuun siif dhaama, arreedii taphadhu akka ijoollummaa, dayiti haammadhu ol kahaa aggaamaa. Egaa lubbuu kiyyaa yoo garaan si dides kottu borganama, dhugaa beektaa ammaa kositu naaf luugama. Egaa yeroon tartee kan darbeef dhiifama, garaarraa naaf dhiisi siif dhaameeti amma. Garaarraa naaf dhiisi siif dhaameeti amma.